Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Gooftaan barichaa nuuf jijjiireera, Gooftaan barichaa nuuf jijjiireera, Waaqni barichaa nuuf jijjiireera, Waaqni barichaa nuuf jijjiireera, dukkana dabarsee nuuf jijjiireera, ifa nuuf laateera, nuuf jijjiireera, umurii dabalee nuuf jijjiireera, unuuf nu kenneera, nuuf jijjiireera. Gooftaan barichaa nuuf jijjiireera, Waaqni barichaa nuuf jijjiireera. Ulfinaan tura ulfinaani, ulfinaan tura ulfinaani, qalbiin sin duraan badiini, yaada keessan jijjiirradha, mana Waaqaatiin bayina, sin ifaa kennu fayyina. Ulfinaan tura ulfinaani, ulfinaan tura ulfinaani, qalbiin sin duraan badiini, yaada keessan jijjiirradha, mana Waaqaatiin bayina, sin ifaa kennu fayyina. Ameen. Waaqni keenya maqaan isaa bara amma baraatti kan galatameef kan kabajame haa ta'u. Ulfinaan tura ulfinaanii, qalbiin sin duraa hin badiini, yaada keessan jijjiirradha, mana Waaqaatii Waaqayyoo duraa hin badiinaa. Waaqayyo immoo isiniif fayyina isiniif haa laatu. Bara haaraa kan nu laatee, bara samoofaa dabarsee bara haaraa kana nu laatee, umurii keenya irratti kana dabalee kan nuuf laate, Waaqni keenya maqaan isaa bara amma baraatti kan kabajameef kan galatame haa ta'u. Hundumti keessan baga bara haaraatiif, waggaa haaraatiif Waaqayyoo nagaan isin ga'e. Barri kun bara Waaqayyoo wajjin dabarsinu, barri kun Waaqayyoo faarfachaa, Waaqayyoof galata galchaa, han Waaqayyoo taanee addunyaa kanarraa adda baane Waaqayyoo fo'amnee baratti dabarsinu akka nu ta'uuf fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Barri kun bara araaraa, barri kun bara badhaadhinaa, barri kun bara gammachuu, barri kun bara mo'ichaa, barri kun bara wanta ce'uu dadhabne itti ceenu, barri kun wanta nu qabee jiru jalaa baratti miliqnee baanu, barri kun bara Waaqayyoof galata taanee itti dabarsinu, Waaqayyoof aarsaa galataa itti dhiyeessaa bara dabarsinu akka ta'uuf fedhaaf jaalala Waaqayyoo haa ta'u. Egaan baga nagaan waggaa haaraatiif Waaqayyoo isin ga'e jechaa akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo waliin ilaallaa. Waaqayyoo abbaan keenyaa, Waaqni Hafuura Qulqulluu akkanaan dura nu gorsaa ture, nutti eekkamaa ture, akkanaan dura nu qajeeshaa ture, har'as immoo nu faanatee akka nu qajeeshuuf, akka inni sagalee isaatiin nutti dubbatuuf, akka inni ollaanuuf fedha isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Faarsaa qulqullichi Daawit faarfatee boqonnaa 65 lakkoofsa 11 irratti jecha akkas jedhu ni arganna. Waggicha wanta gaarii si biraa dhufuun hin goonfitaa. Gara atitti adeemteettis faanni kee cooma hin rooba. Lafti qooddiin coomee margi isaa hin laabbeessaa. Gaaronnis akka waan mudhii isaanitti hidhatanitti sagaleen gammachuu naannoo isaanitti hin dhaga'ama. Holonni bakkee isaa uffisaniiru. Dachaa keessattis midhaan lafa dhokseera. Hundumti isaanis sagalee gammachuu dhageessanii hin faarfatu jedha qulqullichi Daawit. Egaan akka dubbii kanarratti dubbisneetti waggicha wanta gaarii si biraa dhufuun hin goonfitaa jedha Daawit. Yaa saba Waaqayyoo, waggaan inni darbee waggaan haaraa, barri haaraa yeroo nu laatamu, barri haaraa nu laatame mataa isaatiin, fedha isaatiin, yaada isaatiin hin dhufu. Bara kan jijjiiruu danda'u, baroonni yeroo jijjiiramanii kan hin jijjiiramne, baroota jijjiiraa bara dabarsee kan jiraatu,
barris kan isaaf hin lakkaa'amne. Waaqni keenya waggicha wanta gaariidhaan gonfee, waggicha haala inni yaadee fi haala inni fedheen, karaa inni jaallatee fi karaa inni fedheen hin jijjiira. Waggaan kan jijjiiramu akka fedha Waaqayyootti malee akka fedha namaatti miti. Waaqayyo waggaa darbee keessatti wanta dabarsine hundumaa sammuu keenya keessa haqaa, isa hamaa ta'e sammuu keenya keessaa balleessaa, isa gaarii ta'e immoo akka nu yaadannuuf sammuu keenya haaromsaa, akka nuti abdiidhaan bara haaraa, waggaa haaraa akka nu simannuuf Waaqayyo yeroo hundumaayyuu anaaf isiniif jajjabina nu ta'a. Waggaan ni darbe haala kamiin akka darbe hundumti keenya mana keenya keessa kan jirru, hundumti keenya yaada keenya keessatti wanta nu dabarsine hundumti keenya iyyuu beenna. Inni kaan gaarummaatiin waggaa darbee dabarseera. Inni kaan haala gaariitiin waggaa darbee dabarseera. Inni kaan immoo gaariis gammachuudhaanis waggaa darbee dabarseera. Haala kamiin waggaan darbe akka inni darbe hundumti keenya sammuu keenya keessatti gara duddubaatti deebinee gaafa ilaallu, waggaan darbe haala kamiin akka darbe gaafa hubannee ilaallu, wanti baay'ee jireenya keenya keessatti bu'aa baay'ee keessa dabarreetu waggaan haaraa fuulduratti Waaqayyo nu kenne immoo abdiidhaan eeggachaa, abdiidhaan waggaa haaraa kanaaf immoo geenyeerra. Egaan waggaa isa darbee keessatti kan nu gargaaraa ture, waggaa isa darbee keessatti halkan hin bari'u jedhame akka inni bari'u, guyyaan hin darbu jedhame akka inni darbu godhee nu gargaaraa, nu ollaanaa, nu wajjiniin ta'ee kan waggaa sana nu faana ta'ee nu gargaare kan dabarse Waaqa isa jiraataa, barri gaafa darbu inni hin dabarre, waggaan gaafa jijjiiramu kan hin jijjiiramne, bara baraan inni jiraataa ta'e isa jiraatutu nu gargaarennaan waggaa isa darbee dabarsinee waggaa kana laalle. Kanaaf Daawit maal jedha? Waggicha wanta gaarii si biraa dhufuun hin goonfitaadha Daawit. Waggaan wanta gaarii Waaqa biraa dhufuun goonfama yaa saba Waaqayyoo. Waggaan wanta gaarii Waaqa biraa dhufuun yoo goonfamuudhaa baate, yoo wanta gaarii Waaqayyo irraatii kennamuun barri yoo inni goonfamuudhaa baate, waggoonnis immoo akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti gaarummaa isaatiin yoo do'atamuudha yookaan ilaalamuudhaa baatan waggoonni rakkisoo ta'u. Waggaan kan inni gaarii ta'u, barris kan inni gaarii ta'u, guyyaan nuti guyyaa guyyaatti dabarsinu, yeroon nuti yeroo yerootti dabarsinu kan inni gaarii ta'u Waaqa biraa, Gooftaa keenya biraa, Abbaa keenya biraa gaarummaa isaatiin yoo qindaa'ani, gaarummaa isaatiin yoo goonfamani qofaadha. Kanaaf Waaqayyo bara keenya gaarummaa isaatiin nuuf haa goonfu. Barri keenya bara Waaqayyoon laalame, barri keenya bara Waaqayyoon qindaa'e, barri keenya bara eebba Waaqayyootiin ilaalame akka ta'uuf fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Waaqayyo bara nu laate bara araaraati. Barri nuti ammatti jiraachaa jirru bara araaraati. Bara araaraa kana keessatti immoo araarri Waaqayyoo waggaa kana goonfateera waan ta'eef, araara Waaqayyoo hubachaa, araarri isaa hammam akka nuuf ta'e, araarri isaa hammam akka nuuf kenname hubachaa, araara isaatiin araara isaa jalatti bitamnee jiraachuun dirqama ta'a. Araara isaa jalatti bitamnee hin jiraannu taanaan waggicha Waaqayyoo gaarummaa isaatiin goonfee nu kenne sana balleessaa jirraa jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa Waaqayyoo akkam arjaadha, araarri isaas akkam baay'eedha. Gaarummaan isaa daangaa waan hin qabneef, arjummaan isaatis daangaa waan hin qabneef, araarri isaaf arjummaan isaa sammuu keenya irraan ol waan ta'eef, araara isaa kanaa fi arjummaa isaa kana hubachaa waggoota Waaqayyoo qindeessee nu kenne kana Waaqayyoof dabarsinee akka kenninuuf Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru.
Kanaaf Daawit waggicha wanta gaarii si biraa dhufuun hin goonfitaa jedhe. Gara ati adeemteettis faanni kee cooma hin rooba jedhe. Gara gooftaan itti adeemeetti akka fedha gooftaatti akka fedha gooftaatti akka yaada gooftaatti barichi qindaa'eera taanaan barichi isaaf adda ba'eera taanaan jireenya keenya keessatti baricha akka fedhaaf jaalala gooftaatti isaaf dabarsinee kenneera taanaan ulfina gooftaaf bara gooftaan nu kenne kana dabarsinee kenneera taanaan gara gooftaan itti adeemeetti faanni isaa cooma hin rooba waan ta'eef cooma faana isaarraa roobuu sanaan anaaf isiin hin quufna, anaaf isiin gammachuu arganna, anaaf isiin nutti tolee jiraanna. Eenyuyyuu qabeenya waan qabaateef, beekumsa waan qabaateef, firoottan baay'ee waan inni qabaateef addunyaa kanarratti yeroo jiraatu jireenyi isaa itti tolee, jireenyi isaa quufatee, jireenyi isaa jireenya gammachuu ta'ee hin jiraatu. Gammachuu kan namaaf laatu barootan keessatti, waggootan keessatti Waaqa tokkicha isa samiirra jiru qofaadha. Waaqni tokkichi inni samiirra jiru, inni hunda to'atu, hunda kan sooru, hunda kan jiraachisu, hundaaf jireenya ta'ee lubbuu isaa inni dabarsee laate inni gammachuu bara baraati. Inni yoo gammachuu nu laate malee wanti nuti qabnu nu gammachiisuu hin danda'u. Wanti nuti argannu haara galfinuuf hin ta'u. Wanti nuti nyaannu, wanti nuti dhugnu qaama keenya wajjin illee akka wal simuuf. Yeroo nyaannuuf yeroo dhugnu inni nuti nyaanneef inni nuti dhugne kan inni dhanna keenya wajjin kan inni wal simu. Qaama keenyaaf kan inni gaarii ta'u, gaarii ta'es kan nutti tolu. Gammachuudhaanis fuulli keenya dhanni keenya kan inni guutamuu danda'u gammachuu bara baraa isa nuuf laate waaqa tokkicha samiirraa yoo ta'e qofaa malee ofii keenya waan tokko illee gochuu hin dandeenye. Kanaaf waggicha kana wanta gaarii isa biraa dhufuun Waaqayyo goonfee nu laateera. Waggaan kun akkasumaan ofii isaatiin hin dhufne. Waggaa kana keessatti immoo waggaa kana gaafa nuuf laatu Waaqayyo waggaa kana keessatti waan nurraa barbaada. Bara kana keessatti, bara jiraannu kana keessatti, bara kana yeroo laallu wanti dhaga'amu, wanta ijaan agarru, namoonni wanta isaan raawwatanii, sochiin namaas gaafa ilaalamu kan namatti tolu miti. Waan hundumtuu fedha Waaqayyoo irraati bahee namni hundumtuu akka fedha isaaf akka jaalala isaatti baratti jiraachaa jirudha. Namni hundumtuu fedha isaatiin waggaa kana akka inni fideetti araara Waaqayyootiin waggaan kun akka isaaf kenname illee namni baratti yaadaa jiru miti. Namni araara Waaqayyootiin waggaan kun akka isaaf kenname hin yaadu taanaan karaan isaa karaa jal'aa ta'a, adeemsi isaa adeemsa fokkisaa ta'a, yaadni isaa yaada fokkisaa ta'a. Kanaaf bara kana keessatti bara kana hubannee ilaallee haala barichatti adeemaa jiru wanti hundumtuu haala socho'aa jiru ilaallee bara kana Waaqayyo dabarsee erga nu laateeti. Umurii keenya kanarratti umurii dabalee erga nu laateeti. Bara kana Waaqayyoof aarsaa goonee laachuun dirqama ta'a jechuudha. Yeroo kana eebba Waaqa biraan arganna. Yeroo kana lagichaaf Waaqayyoo boosaa bokkaa isa samiirraa roobuun bishaaniin hin guuta. Yeroo akkas ta'u yeroo bara keenya dabarsinee Waaqayyoof aarsaa goonee kenninu isaaf qofaa gaafa bitamnu isa sodaachaa gaafa jiraannu Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Waaqayyoon baruunis hundarra hin caala jedhamee akkuma barreeffame
Maxaafa fakkeenyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 10 irratti. Kanaaf Waaqayyoon sodaachaa ogummaa isa namaaf laatu abbaa ogummaa isa ta'e Waaqayyoon sodaachaa waan hunda dura Waaqayyoon sodaachaa isaaf bitamaa akkasumas immoo fedha Waaqayyoo adda baasanii baruudhaaf barootan keessatti Waaqayyoo maal barbaada isaafis immoo akkamitti bitamuu qabna akkamitti isaaf jilgeenfachuu qabna kan jedhu adda baasuudhaafis immoo wanta Waaqayyoo yaadu fedhi isaa maal akka ta'e adda baasanii baruudhaaf immoo Waaqayyoon baruun karaa sagalee isaatii Waaqayyoo wajjin araaramuun isatti dhiyaachuun barbaachisaadha. Yeroo akkas ta'u waggicha wanta gaarii isa biraa dhufuun Waaqayyoo hin gonfa. Wanta gurra keenyatti dhageenyu Waaqayyoon jijjiira. Du'a osoo hin ta'in jireenya namaa hin dhageenya. Lola osoo hin ta'in nagaa hin dhageenya. Boo'icha osoo hin ta'in gammachuu hin dhageenya. Waaqayyo akkasittiin bara keenya akka nu gonfuuf barichi bara Waaqayyoo nagaa Waaqayyootiin gonfame akka ta'uuf fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Egaan akkuma ilaallu bara keenya kana keessatti ajjeechaan jira. Namni nama balleessuudhaaf obboleessa isaa ajjeesuudhaaf isa fakkeenyaa fi fuula Waaqayyootiin uumame Waaqayyo harka isaatiin ofii isaa boocee isa kan isa dhume hafuura jireenyaas immoo kan itti baafate nama Waaqayyo ulfinaan uume namni harka isaatiin osoo waan tokko illee namaaf hin gaddin obboleessaaf osoo isaaf hin gaddin isa ajjeesuudhaaf hamminaan namni baratti guutamedha. Ajjeechaan baratti baay'ee ta'e. Namni du'ee gaafa argu namni tasumayyuu dhanni isaa keessi isaa kan hin riphanne yookaan kan hin sodaanne. Abaluun hin du'ee gaafa jedhamu dur dhukkubsatee hooma gaafa du'ullee namni keessi isaa hammam roomma lapheen isaa hammam gadda. Bara kana garuu obboleessuma isaa wajjin nyaate isaa wajjin dhuge naannoo isaa kan ture ajjeesuudhaaf baratti tasumayyuu lapheen isaa hamminaan itti guutamee ta'eera. Hundumti keenya iyyuu beenna. Dhiigni namaa akkasumaan lola'ee lubbuun namaa kabaja kan qabdu gooftaan Iyyasuus Kiristoos samii irraa bu'ee lubbuu isaa dabarsee isheedhaaf laate akkasumaan baratti dhangala'u ta'aa jira. Akkamitti Waaqayyoo bara keenya nuuf gaarii nuuf haa godhu dha. Akkamitti barri keenya akkas taanaan akkamitti barri keenya bara gaarii nuuf haa ta'u. Har'a jiraannu bor jiraannu hin beekamu. Lubbuu keenya kana kan nuuf laate isa kan fudhatus isa. Garuu bara nu laate kana keessatti guyyaa meeqa akka jiraannu hin beennu. Garuu immoo bara nu laate kana keessatti walii yaaduu, waliif gadduu, walii keenyaaf gaarii raawwachuun osoo nurra jiru Waaqayyoo bara nu laate kana eebbisnee Waaqayyoon galata isaaf galata gashaa bara kana waan nu laateef galatoomeechaa isaaf faarfannaa dhiyeessaa maqaa isaa jajachaa jiraachuun osoo nurra jiraatu garuu bara keenya kana keessatti wanta argamu wanti raawwachaa jiru karaa baay'eetiin akka Waaqayyo jaallatu hin taane akka hin taanetti darbaa jira. Yaa saba Waaqayyoo inni kaani rasaasaan ajjeesa. Inni kaani meeshaa adda addaadhaan lubbuu namaa balleessa. Inni kaan immoo qalama isaatiin barreessuudhaan lubbuu namaa balleessa. Inni kaan immoo yaaduudhaan sammuu isaatiin yaaduudhaan laphee isaa keessatti obboleessaa dabarsee ajjeesa. Kanaaf bara keenya kanatti Waaqayyo bara gaabbii bara gara isaatti deebinu bara qalbitti jijjiirrannu akka nu godhuuf fedha isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Qulqullichi Yohaannis bara inni itti lallabaa dhufe sana keessatti
mootummaan waaqayyoo dhiyaateeraatii gara waaqayyootti deebi'aa, qalbii jijjiirradhaa jedheetu lallabaa ture. Sagalee dubbii isaatii warri dhaga'an namoonni baay'een, warri qaraxa namarraa fudhan, warri namatti darban, warri cubbuu adda addaatiin namarratti hammina hojjetanii hundumtuu sagalee dubbii isaa sana dhaga'anii gara isaatti dhufanii cuphaa gaaffii cuuphamaa turan. Yeroo isaan dhufanitti bara dheekkamsaa isinitti dhufu sanarraa akkasiin miliqxaniif eenyutu isin hubachiise? Erga dhuftaniiti firii qalbii jijjiirrannaa, firii gaarii buufadhaa, deebi'aa, gara waaqayyootti of deebisaa jedheen. Kanaaf bara dheekkamsa dhufurraa anaaf isinis miliquudhaaf Kiristoositti amanne, isaaf jilgeenfanne, dhiiga isaa dhangala'een cuuphamnee hiiqamne akkuma qulqullichi Daawit Hiixoophiidhaan namichi anis nan qulqullaa, cabbiirraas nan addaadha jedhe akkuma inni dubbate, Waaqayyoo araara isaatiin, Waaqayyoo arjummaa isaatiin dhiiga Kiristoosiin cubbuurraa akka inni qulqulleessuuf, akka inni qulqulleessuuf akkuma Daawit cabbiirraa nan addaadha jedhe akka sanaatti akka nu addeessuuf, qulqulloofnee isa fuuldura akka dhiyaannuuf, Waaqayyo cubbuu keenya hundumaa akka nurraa kaasuuf gara isaatti dhiyaachuun barbaachisaadha. Yaada jijjiirrachuun barbaachisaadha. As wangeela Luqaas boqonnaa 13 lakkoobsa 6 kaafnee gaafa dubbisnu jecha akkas jedhu fakkeenyaan Kiristoos kaa'ee ni arganna. Kana irratti Yesuus fakkeenyi kana isaanitti hime. Namni tokko muka harbuu maasii isaa keessa dhaabame tokko qaba ture. Inni ija irraa barbaaddachuu dhaqe, homaa irraa dhabe. Yommus namicha isa maasii isaa eeguun, ilaa waggoota 3 muka kana irraa ija barbaaddachuudhaaf dhufe, garuu homaa irraa hin arganne. Kanaaf muri, maaliif lafa balleessaa jedheeni jedha. Waggaa 3 deddeebi'een dhufe, firii irraa hin arganne. Waggaa 3 firii hin buufanne. Kanaaf maaf lafa balleessaa? Murii ittiin jedheedha. Faayidaa maalii qaba? Maasii koo irratti dhaabeera. Iddoon dhaabee sanatti immoo bishaan isaaf barbaachisu laatameeraafi madabaraan isa guddisuu danda'u, isa biqilchuu danda'u, akka inni tolee jiraachuu danda'uuf kan isa taasisu isaaf kennameera. Haalli qilleensaas gaariidha. Qilleensi hamaa miti. Bokkaan itti roobeera. Naannoon isaas immoo eegameera. Eegdummaa sanaa jira. Eegdummaa sanaa yeroo hundumaayyuu waan isaaf barbaachisuun laataaf. Garuu namichi muka kana dhaabe kun muka sanarraa firii barbaadee gaafa hin dhufu homaa irraa hin arganne. Kanaaf maaf lafa balleessaa? Muriiti balleessi hin barbaachistu jedheen. Namichi sun garuu deebisee fi akkasittiin jedhe. Yaa gooftaa, mee waggaa kanaaf hammaan naannoo isaa qotee xaa'oo itti naqutti haa taa'u. Bara eegeer tolee yoo ija godhateef beessa, yoo dide garuu hin murtaa ittiin jedheedha. Kanaaf Waaqayyo waggaa darbee dabarsee waggaa kan nu laate obsa isaatiin, arjummaa isaatiin, araara isaatiin nu laate.
Har'as Waaqayyoo gara isaatti akka deebinu, isaaf akka jilbeenfannu, bara keenya isaaf aarsaa goone akka inni nu barbaada. Hojii dukkanaa akka nu dhiisnuuf, hojii hamminaa akka nu dhiisnuuf, hojii Waaqayyoo ittiin kabajamne hundumarraa akka nu baanuuf, warri amannes warri hin amanis, warri Waaqayyoon Yesuus Kiristoosin gooftaadha inni fudhannes warri hin fudhatanii hin fudhatinis, warri amanne Waaqayyoo waggaa araaraa kana kan nu laate, waggaa kana gaarummaa isaatiin goonfee kan nu laate, isa inni goonfee nu laate, isa gaarummaa isaatiin dabarsee nu laate kan akka nu dabarsineef of eeggannoo gochuu qabna. Waaqayyoo waggaa kana gaafa nu laatu, waggaa kana keessatti akkuma biqiltuun kun dhaabamtee Kiristoos fakkeenyaan dubbate, biqiltuu kanarraa akkuma waan gaarii barbaachuu dhufe, firii gaarii barbaachuu dhufe abbaan maasii Waaqayyoo waggaa kana kan inni dabarsee nu laate, bara nu laate kana keessatti warri amanne yeroo hundumaayyuu Waaqayyoo kan itti kabajamu firii gaarii akka nu buufannuuf, gaarummaan nu keessa akka jiraatuuf, amantiidhaan jabaan akka dhaabannuuf, firiin amantii nu keessa akka jiraatuuf, firiin jaalalaa akka nu keessa jiraatuuf, firiin waliif yaaduu, waliif gadduu akka nu keessa jiraatuuf, firiin gaarummaa akka nu keessa jiraatuuf, firiin gammachuu akka nu keessa jiraatuuf, firiin namaaf gadduu akka nu keessa jiraatuuf, akkasumas immoo Waaqayyoon sodaachaa, Waaqayyoof jilbeenfachaa, hamaa isa ta'e hundumaa dhiisaa, isa Waaqayyootti kabajamu, isa Waaqayyo ulfinatti argatu hundumaa raawwachaa akka nu jiraannuuf. Warri namaniin immoo carraan Waaqayyoo har'a umurii keessan irratti guyyaa kana dabarsee isiniif laate, waggaasaa gaarummaatiin goonfee, arjummaa isaatiin waggaa kana goonfee kan isiniif laate, jireenya bara baraa akkasiin argattaniif, Kiristoos Yesuusitti akkasiin amantaniif, qalbii jijjiirrattanii gara isaa akkasiin dhuftaniif, mootummaan Waaqayyoo dhiyaachaa jira waan ta'eef, bara sana keessatti yeroo Kiristoos dhufu sana waan deebistanii akkasiin hin dhabneef, gara Si'oolitti, gara badiisaatti akkasiin hin darbatamneef, jireenya bara baraa akkasiin argattaniif, Kiristoos Yesuusitti amantanii Waaqaa wajjin akkasiin araaramtaniif, Waaqayyo carraa kana dabarsee isinii laateera. Isatti amanuu qofaa osoo hin taane immoo isatti amantanii akka inni fedhutti, akka inni jaallatutti jireenyaan akka isa kabajdaniif, lubbuu keessaniin akka isa kabajdaniif. Maaliif warri lubbuutiin jiranii kanaa booddee ofii isaaniif osoo hin ta'in isa isaaniif jedhee du'ee du'a mo'ee ka'eef akka isaan jiraataniif inni tokkichi hundumaaf du'ee jedhamee waan barreeffameef. Gaafa isatti amannu barri nuti jiraannu hundumtuu isaaf waan ta'eef, isaaf jilbeenfachaa, isaaf waan inni nu yaabboomee fi waan inni nutti dubbate hundumaa raawwachaa kabaja isaatiif akka jiraannuuf waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyoo wagicha wanta gaariidhaan goonfee nu laateera. Mukti abbaan maasii sun dhaabee deeme sun waggaa waggaatiin waarraa barbaada. Waaqayyoos anaaf isiniif gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fannoo irratti ilma isaa dabarsee laatee nutti araarameera. Biqiltuu gaarii waan gaarii oomishuu danda'u godheetu cubburraa nu miccee hojii dukkanarraati dhiiga Kiristoosiin nu qulqulleessee caba keenya ollaanee imimmaan keenya nurraa haxaa'ee arrabsoo keenya nurraa fageessee akka nutti tolee jiraannuuf karaa baay'eetiin karaa dubbisaatiin nutti dubbatee akkasumas immoo Kiristoos akkuma gara abbaa isaa deeme annan deemaa isa isin jajjabeessu bara baraan isa isin keessa jiraatu hafuura koo isiniin erga akkuma jedhe dubbate. Inni gaafa dhufu waa'ee koo isinitti himaa, isin barsiisaa, isin qajeeshaa,
gara dhugaattis isin fida. Akkuma jedhee dubbate Hafuurri Qulqulluu har'as inni keessa jiraatu nu gargaara, nu ollaana, gara Kiristoos akka nu deebinu nu gorsa. Addunyaa waa'ee cubbuutiif, waa'ee qajeelummaatiif ceephaa akka isheen deebitu, gara Kiristoos akka isheen deebitu, isatti akka isheen amantu, hamminarraa akka isheen fagaattu hin ceephaa. Akka isheen qalbii jijjiirrattu, namoonni waaqarraa fagaatanii jiran akka isaan qalbii jijjiirratanii hin ceephaa. Unun immoo akka nuti firii gaarii buufannuuf, firiin nu keessa jiru, firiin nuti buufachuu qabnu Waaqayyo kan itti kabajamu. Gaarummaan Waaqayyo kan itti mul'ate akka ta'uuf, jireenya keenyaan Waaqayyo akka gammachiisnuuf yeroo hundumaa nu gorsa. Hin balleessinii, lakki dhiisii, hin muriinii. Naannoo isheetti amma nani bishaan itti naqutti, xaa'oos amma nani itti naqutti, waggaa kanaaf isheedhaaf dhiisii jedha Hafuurri Qulqulluu. Waggaa kanaaf nan gorsaa, waggaa kanaaf nan barsiisaa. Waaqayyo eenyuyyuu akka inni badu hin barbaadu. Hundumti keenya inni aarsaa ta'e waan nuuf kennameef gara isaatti akka deebinuuf, hansa akka taanuuf Waaqayyoon barbaada waan ta'eef. Hafuurri Qulqulluu kana barbaada waan ta'eef. Kanaaf waggaa kanaaf muka kanaaf dhiisiifi, waggaa kanaaf dhiisiifi. Dubbii sagalee kanatti inni hima, annan gorsaa. Karaa adda addaatiin gara isaatti nan deema. Waan isaaf barbaachisu, waan isheedhaaf barbaachisu, waan isaaniif barbaachisu isaaniif nan kenna. Waggaa kanaaf hin muriin. Mee waggaa kanaaf haa ilaallu. Waggaa kanaaf araara haa goonuufi. Waggaa kanaaf ifama haa goonuuf. Kanaa booddee yoo hin dide garuu murraa. Kanaa booddee yoo hin dide murtaa. Ammaaf garuu dhiisii fedha Hafuurri Qulqulluu. Kanaaf Hafuura Qulqulluu akka nuti isa nu keessa jiraatu akka nuti hin gaddisiisneef of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Isin mana bultumaa Hafuura Qulqulluu akkasiin taatan hin beektanii jedhamee akkuma barreeffame. Kanaaf mana bultumaa Hafuura Qulqulluu isa diige Waaqayyo isa diigaa. Cubbuudhaan kan balleesse. Waan Waaqayyo ittiin kabajamneedhaan isa balleesse sana Waaqayyo isa diigaa jedhamee akkuma dubbatame. Waaqayyo murtoo akka nuti irratti murteessineef araara isaatiin bara kana nu dabarsee nu laateera waan ta'eef baricha isa waan gaariidhaan goonfee Waaqayyo nu laate kana Waaqayyoof aarsaa goonee akka nu dabarsine ilaalluuf Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru. Yeroo bara keenya keessatti Waaqayyoon sodaachuun jiraatu. Yeroo bara keenya kana keessatti waggaa Waaqayyoon laate kana keessatti waggicha kabaja Waaqayyoof dabarsinee laannu yeroo kana wanti dhaga'amu gaarii ta'a. Biqilaan lafarraa biqilu gaarii ta'a. Waaqayyoos dachee gaarotas biqilaadhaan inni uwwisaa. Bokkaa isarraa rooburraan kan ka'e, gaarummaa isaarraan kan ka'e, gaaronni hin gammadu. Holonnis gaarreen irra guutanii, beeladonni gaarreen sanarra guutanii gammadanii nyaatu hin dhugu. Isaanis Waaqayyoof galata gashu. Yeroo nuti Waaqayyoof bitamnu barri keenya gaarii ta'a. Unurraan darbee lafti boqonnaa argatti. Unurraan darbee lagoonni boqonnaa argatu. Hammaan daara isaanitti Waaqayyoo isaan eegee galaanota bishaaniin hin guuta. Lageen bishaaniin hin guuta. Waaqayyoo wanta hamaa dinni qopheesseerraas nu eega. Dhukkubarraa Waaqayyoo nu eega. Waan hamaa balaa hamaa dinni qopheesseerraa Waaqayyoo nu eega. Caba lafeerraa Waaqayyoo nu eega.
du'a akka tasaa dhufurraa Waaqayyo nu eega. Qilleensi gaarii ta'a, bubbeen bibbisu gaarii ta'a. Yeroo nuti Waaqayyo bitamnu isaaf kabaja isaaf yeroo nuti jilgeenfannu Waaqayyo bara keenya gaarummaatiin hin gonfa. Barri keenya bara araaraa ta'a. Barri keenya bara gammachuu ta'a. Barri keenya bara badhaadhinaa ta'a. Barri keenya bara Waaqayyotti kabajamuu ta'a. Barri keenya bara faarfannaa, bara galataa, bara ilillee ta'a. Boo'icha osoo hin ta'in ililleen mana keenya keessatti hin dhaga'ama. Naannoo keenyatti hin dhaga'ama. Dhala Waaqayyo nu laate, ijoollee Waaqayyo nu laate gammadanii itti tolee hin jiraatu. Hamaan isaan hin tuqu. Wanti hamaa diinarraa darbatame hundumtuu humna Waaqayyootiin rukutama. Maqaa Yesuus Kiristoosiin burkutaa gara duddubaatti darbatama. Gara Si'oolitti darbatama. Barri keenya bara badhaadhinaa, barri keenya bara galataa ta'a. Ijoolleen keenya gammadanii hin jiraatu. Waan isaan nyaatan itti tole, waan isaan dhugan itti tole, qaamni isaanii itti tole, jireenyi isaanii itti tole hin jiraatu. Kanaaf bara keenya dabarsinee Waaqayyoof laachuun dirqama ta'a. Barri kan Waaqayyo waan ta'eef, waggaan kan Waaqayyo waan ta'eef, waggaa kana Waaqayyoof dabarsanii laachuun dirqama ta'a. Waaqayyo bara kanaa fi hamma isheen qalbii jijjiirratutti, hamma isheen firii gaarii buufatutti dhiisii akkuma jedhe dubbate. Eegduun qaama keenyaa, eegduun jireenya keenyaa yeroo hundumaa hamaarraa ni nu eegu, nu gorsu, nu qajeeshu Hafuurri Qulqulluu har'as badiisa keenya hin barbaadu. Akka nu deebinuuf, lapheen keenya akka ni jijjiiramuuf, Waaqayyo akka taanuuf, isaaf akka jilgeenfannuuf. Akkuma Phexros dubbate, Qulqullichi Phexros ergaasaa isa tokkoffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti Kiristoos namummaa fooniitiin erga dhiphate, isinis immoo akkuma isaa yaaduudhaan akka nama lolaaf mi'a hidhateetti ta'a. Namni namummaa fooniitiin dhiphatu cubbuutti of kennuu dhiiseera. Egaa foon akka uffatanitti bara si'achi itti jiraattani akka jaalala Waaqayyootti malee akka hawwa namaatti jiraachuun keessan haafu. Wanta warri saba Waaqayyoo hin ta'in hojjechuu jaallatanii hojjechuudhaan yeroon isin dabarsitan hin ga'a. Bara sanatti gadhiisitti, hawwa keessan raawwachuutti, machitti, garmalee nyaachuutti, garmalee dhugutti, Waaqayyoolii tolfamoof sagaduu keessanittis karaa baay'ee seera Waaqayyoo irraa daddarbuutti jiraachaa turtanii jedha. Kanaaf akka yaada Waaqayyootti osoo hin ta'in, akka yaada namaatti, akka warra saba Waaqayyoo hin ta'initti bara isin hojii isaan hojjetani, raawwii isaan raawwatani hojjechaa bara isin dabarsitanii hin ga'a. Waaqayyoo nu haa gargaaru. Barri inni darbe nu haa ga'u. Barri inni cubbuudhaan darbe haa ga'u. Barri inni hadheenyaan darbe haa ga'u. Barri itti duuti dhaga'amaa ture haa ga'u. Waaqayyo nu haa gargaaru. Barri dhiigni namaa akkasumaan dhangala'aa ture haa ga'u. Waaqayyo haa ga'u nu haa jedhu. Bara hamminaan namni deddeebi'aa ture haa ga'u. Saba Waaqayyo warra hin ta'in wanta isaan raawwatani baratti raawwachaa dabarsine haa ga'u. Barri kun bara araaraa waan ta'eef araaraan isa araara nu laateen Waaqayyoon nutis immoo araaraan guutamne akka deddeebinuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Jaarsitu nafiin, jaartiin utoo nafiin, dargaggeessi utoo nafiin, shamarreen utoo nafiin, ijoolleen daa'imni utoo nafiin hundumtuu wanta dhaga'uu fi wanta argurraan kan kee
sammuunsaa waaqayyoo irraa bara badee waan ta'eef hundumti keenya bara waaqayyoof jilgeenfannu gubbaa warra gurguddaadhaa jalqabee hamma xinnootti bara qalbii jijjiirrannaadhaan gara waaqayyootti deebinu akka ta'uuf waaqayyo nu gargaaru. Bari ni darbee nu haa ga'u. Araara waaqayyoof baratti jilgeenfannu akka ta'uuf waaqayyo nu gargaaru. Bara keenya kana irratti dinni hin moo'in, afurri hamaan hin moo'in, sayxanni hin moo'in. Inni dhiiga namaa dhugu sayxanni hin moo'in bara keenya kana keessatti. Inni lubbuu namaa balleessu sayxanni hin moo'in bara kana keessatti. Bara keenya keessatti barri keenya bara waaqayyoof dabarfamee kenname, bara waaqayyootti kabajamu akka ta'uuf waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru. Afurri dhukkubaa, afurri ajjeechaa, afurri lubbuu namaa nyaatu, afurri diinaa, afurri sayxanaa maqaa Kiristoosiin bara keenya irraati rukutamee kan kufe haa ta'u. Fedha cubbuu fi yaada cubbuu, fedha foonii inni ta'e, inni waaqayyo irraa adda nu baasu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin qaama keenya irra, naannoo keenya irra, qe'ee keenya irraa rukutamee kan kufe haa ta'u. Yesuus moo'ichaan bara keenya kana irratti haa mul'atu. Kiristoos moo'ichaan bara keenya kana irratti haa mul'atu. Amaanu'eel moo'ichaan bara keenya haa goonfatu. Inni haa bitu. Bara keenya kana keessatti inni qofaa ifee haa mul'atu. Jireenya keenya kana keessatti inni qofaa moo'ee haa mul'atu. Warra sagalee waaqayyoo lallabanii, warra dubbii waaqayyoo dubbatanii, waaqayyoo ayyaana isaatiin akka dubbii isaa fi akka yaada isaatti waaqayyoon akka isaan kabajanii, akka isaan Kiristoosin lallabanii waaqayyoo isaaniif eebba isaa baay'isuuf, ayyaana isaa baay'isuuf, tiksee fi eegduu warri jedhamanii hundumtuu lubbuu badaa jiru akka isaan tiksanii, akkuma abbootii warra darbe isaanis immoo dhugaa fi yaada waaqayyootiif wangeela dhugaa qabatanii akka isaan hidhatanii dhaabbataniif, mi'a araaraa kan akka isaan hidhatanii dhaabbataniif waaqayyo ayyaana isaa isaaniif akka baay'isuuf, waaqayyo ayyaana isaa akka nu baay'isuuf fedha isaaf jaalala isaa haa ta'u. Wangeelli gaafa moo'u, wangeelli gaafa lallabamu, wangeelli lallabamee kun laphee tokkoon keenya irratti gaafa inni moo'u, Kiristoos gaafa inni moo'u, yeroo sana bubbeen bubbisaa jiru, wanti dhaga'amaa jiru hundumtuu hin caallisaa gab jedha. Bubbee sana gabjachiisuudhaaf, bubbee hamminaan dinni bara keenya kana keessatti kaase gabjachiisuudhaaf namoonni walii isaanii garaadhaan akka isaan wal jaallatanii, lapheedhaan akka isaan wal jaallatanii, akka isaan walitti dhufanii, araaraan akka isaan walitti dhufanii, walii yaaduudhaan akka isaan walitti dhufanii gochuudhaaf waaqayyoon danda'a. Wangeelli kun hin danda'a. Kanaaf bara keenya kana waaqayyoof akka aarsaa goonuuf, umurii waaqayyoon laate kana keessatti immoo firii gaarii akka nuti buufannuuf, firiin keenya akka inni mul'atuuf, firiin keenya kan waaqayyoon gammachiisu akka nu ta'uuf, muramurraa, baduurraa waaqayyo akka nu gargaaruuf fedha isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Qulqullichi Yohaannis meeshaan mukicha muru mukicha jala taa'eera. Qottoon muka jala taa'eera. Isa firii gaarii hin buufanne, isa firii gaarii hin godhanne hin kutaa jedhe, hin kutama. Isa firii gaarii buufate garuu firiin isaa funaanamee gara gootaraatti hin gala. Gara obdii waaqayyootti hin gala. Gara mana waaqayyootti hin gala. Gara mootummaa waaqayyootti hin gala. Inni firii gaarii hin buufanne garuu qottoon jala taa'ee jira, hin murama. Muramees immoo maal ta'a? Gara abiddaatti, gara si'oolitti hin darbatama. Waaqayyo kanarraa nu haa oolchu. Badiisa bara baraarraa waaqayyo nu haa oolchu. Badiisa kana jalaa miliquudhaaf, cubbuu jalaa miliquudhaaf, dukkanicha jalaa miliquudhaaf, ifa bara baraa ta'ee isa nu dhufee Kiristoositti amannee, isatti jilgeenfannee, firii gaarii buufannee, bara keenya isaaf aarsaa goonee, bara keenya bara galataa goonee, waaqayyoof dabarsinee laannee akka jiraannuuf waaqayyo nu haa gargaaru. Yaa saba waaqayyoo, iddoo jirtanitti barri keessan bara araaraa, bara waaqayyo isinii kenne kun baratti qalbii jijjiirrattanii,
bara waaqayyoo wajjin dabarsitanii, bara waaqayyoo wajjin moo'ichaan dhaabbattanii, bara badhaadhinaa, bara fayyinaa, bara hidhaan keessanitti kutamu, bara takaallaan keessanitti citu, bara Kiristoos moo'ichaan dhuunfatu, bara waaqayyoo moo'ichaan dhuunfatu, bara waaqayyoof aarsaa ta'ee kennamu akka ta'uuf fedhaaf jaalala waaqayyoo haa ta'u. Bara keessan nyaachuudhaaf wanti darbatamu yaadni diinaa maqaa Yesuus Kiristoosiin fuula keessan duratti rukutamee haa kufu. Dhukkuba taanaan, wanti hamaa taanaan, du'a taanaan, dhangala'oo diinaa taanaan, cabuu lafee taanaan, wanti hamaa ta'e, wanti diinni kaayyeesse hundumtuu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan kufe haa ta'u. Barri keessan bara araaraa, barri keenya bara galataa akka ta'uuf fedhaaf jaalala waaqayyoo nuuf haa ta'u. Waggicha wanta gaarii si biraa dhufuun hin gonfitaa. Faana miilla keerraas coomni hirrooba akkuma dhufe dubbatame. Waggicha wanta gaarii waaqa biraa dhufuun kan gonfame nuuf haa ta'u. Barri kun bara araaraa, barri kun bara qalbii jijjiirrannaa, barri kun bara Kiristoos wajjin itti mootanii jiraattan akka ta'uuf waaqayyoo hunduma keenya nu haa gargaaru. Ayyaanni fi nagaan waaqayyoo iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Nagaan turaa.